Kennaa yeroo hundaa jabaa badhaasa mootii aalamaa ni'maa guddaa hin shaaramne nutti kenne toltuu cimaa milkii hardhaaf boruu filee kan ilmiidhaam hulaa banuu fala furtuu rakkoo hundaa kan muumintoota hoogganuu. Filatamaa hundaa olii jecha caalaa qoolii jabaa. Barsiisaa daandii beekumsaa tolchaa haalaa fi adabaa. Seensa hulaa daandii milkii ifaa gaarii bara baraa. Filatamaa hundaa olii jecha caalaa qoolii jabaa. Barsiisaa daandii beekumsaa tolchaa haalaa fi adabaa. Seensa hulaa daandii milkii ifaa gaarii bara baraa. Karaa nabii nutti hima madda burqaa qaroominaa. Tajaajila hawaasa isaa bakka dirree waloominaa. Hundee gaarii bu'aa qabu bu'uura gaarii kaayanii nuuf tolchanii keessaaf gubbaa hayyootatu ijaaranii. Waadaa kalee abbootarraa amaana fuudhee baadhata. Dirqama qooda isaa bahee fiixa baasuuf tattaafata. Wallaalummaa hiddaa kutee fala fidee rakkoo furuuf akka dhaloonni diiniidhaan tabba hundaa qaxxaamuru. Waadaa kalee abbootarraa amaana fuudhee baadhata. Dirqama qooda isaa bahee fiixa baasuuf tattaafata. Wallaalummaa hiddaan kutee fala fidaa rakkoo furuu akka dhaloonni diiniidhaan tabba hunda qaxxaamuruu. Filatamaa hundaa olii jecha caalaa qoolii jabaa. Barsiisaa daandii beekumsaa tolchaa haalaa fi adabaa. Seensa hulaa daandii milkii ifaa gaarii bara baraa. Barattoonni ilmaan biyyaa xiqqaa fi guddaan hundinuu ifaajee zamana dheeraa firii isaa dhandhamtan kunoo gammachuu keessan qoodamu argame hawaasni bal'aan baga geessan hundi namaa gammanneerra, maashaa Allah. Carraa keessan bareechisee Rabbitu isin filatee harka keessan kaahee diini hundarraa sin caalchifatee jabeessa barnoota diinii jabaadhaa lafan kaahinaa abshiiraa dhihoodha nasriin fuuldureen keessan bal'innaa. Yaa kalaama Rabbii guddaa yaa furtuu seensa qaroomaa. Hoogganaa daandii qajeelaa kan namaan deemu imaamaa. Qulqulluu hin qabne shakkii hukmii gaarii biyya lafaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah ya akhi, Masha Allah. Masha Allah. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Yaa Rabbi, warra asitti Qur'aana gammadee, yaa Rabbi, jara taasisi. Ulfina kabaja, yaa Rabbi, irraan fuudhin. Isin immoo warra Qur'aanatti gammadee dhufe kana, jara bira dhaabatee barsiise kana, duniyaa akhiraa jara Rabbi haa bareechuuf. Gizee ofii nigdii otuu bahanii nagadanii akka namni jiraatu duniyaatti jiraachuu otuu danda'anuu dhiisanii akhiraatti amananii. Joollee kana bira dhaabbatanii asiin ga'an kana iimaana jarri Rabbitti amanee bira dhaabbate sana irratti iimaana Rabbi haa dabaluuf. Rakkina duniyaa akhiraa immoo Rabbi jarra irraa haa kaasu. Isaan dura bu'aa ta'anii asitti immoo walitti qabuu danda'an kana duniyaa isaaniitiif akhiraa isaanii Rabbi haa bareechuuf. Isaan akka koomitee akka khidmaatti immoo bira dhaabbatanii akka hin jigne taasisanii dega'anii bira dhaabbatan kana duniyaa akhiraa jara Rabbi haa dega'uuf. Walumaa galatti nama Qur'aana qabatee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra Qur'aanaa sacho'e kana Rabbi duniyaa akhiraa isaa haa bareechuuf. Nama Qur'aanatti gammade kana duniyaa akhiraa Rabbi jara haa gammachiisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل. اللهم إنا ضعيف فقونا، وإنا ذليل فأعزنا، وإنا فقير فارزقنا، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين يا حي يا قيوم. يا رب waan jennaan kana bakkaan ga'u yaa Rabbi nu qochi. Yaa Rabbi nun taraa walirraa sina namaa dhufee nu gahe anaafis gahee nama mataa kana dhalaa wal qabatu Rabbi na taasisu. Nama isaan amantaan Islaamaa hamma kaleessa tole irraa mataa wal qabatu Rabbi na taasisu. Kaleessa jaatama jechuu dhageenya hanga ja'a qabnee jirraa garuu kaleessa irra har'a baay'annaa nama gara 120 tolu Rabbi na taasisu. Amin jedhaa. Kaleessa yeroo namoonni kanaan gadiidha. Bakka jaalatti dhaabate jechuu dhageenye akka ja'a akka illee hin qabnu. Inni kun garuu gaarii natti ta'a. Saddeeti, saglaffaa, kurnaffaa bakka itti dabarsin illee hin qabnu. Isin kun illee bakka gaarii natti taati. Ana bakka kiyyini tajaajilli jechuu baay'ee jiru kaase nama ol baafata Rabbiin haa taasisu. Ana maafisanii wajjin insha Allah. Insha Allah jedhama. Insha Allah. Saglaffaa, kurnaffaa, 11ffaa, 12ffaa kana nama walumaan bana Rabbiin haa taasisu. Ijoollee keenya waan amma cabsanii dhufeetu sagal, saddeet eegaa bakka itti darbuu jiraatu qabuunsi baay'ee mataas gaariidha. Amma eessaati jechuun sagalii saddeet kanaan booda waan ta'eef ammallee jalaan qabaa jira. Nama isaa immoo ol baasu Rabbiin haa taasisu. Amina yaa ruqan. Amiin. Amiin. Kolleejjiin ijaaramee jira. Saddeettama kolleejjii gadi ijoolleen inni kun gaariidha. Kanaaf waan jedhu kanaas ijaarree itti barsiifachuu kana Rabbi nuuf haa godhu. Rabbi nuuf haa godhu. Nama ammallee ijoollee keenya jabeessu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Hangafoota keenya warra sababa waan barachuu keenyaa ta'anii har'a amma har'aa haala hunda miteessanii barsiisuudhaafis haala miteessanii har'aan ga'an hangafoota keenya warra masjidaa, imaama masjidaa, mu'azzineen illee warra as keessa jiru hundumaa warra bakka biraatii hirmaatee jiru hundumaa miizaan hasanaa jedhaa keessa Rabbi haa taasisu. Amiin. Akka jedhutti nama deebi'ee Rabbi haa taasisu. Akhira keenya hunda kootis keessanis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Rabbi haa taasisu. Yookaan Rabbi qofa walitti dhufna isii kana Rabbi nu nafsiisin. Kitaaba keenya Rabbi nu balleessin. Nama akhirri isaa ta'ee jennaan gammachuudhaan Rabbii keenya walitti dhufnee gammachuudhaan walitti dhufna Rabbi nu haa taasisu. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beektan kaayyoo jira eeguu kana Rabbi nu haa fayyisu. Yaa Rabbi nu fayyisi. Egaa jara dhufanii jiran kana ulamaa keenyarraa imaamota, asaatidaa, abboota ijoollee, ijoollee hadha eebbifaman kana kulliyyuu wallaa kana jara ammas komitee masjiidaa, komitee madrasaa hundumayyuu Rabbiin dhufaatii keessan kana keessa Rabbi barakaa haa kaa'u, waan hojjettan immoo miizanaa sanaa Rabbi isiniif haa kaa'u jedha. Hadha gaa guyyaan hadha guyyaa gaafa 10 Shaabaanarraa waggaa 1446 hijiraarraa kan hadha ijoollee keenya Markaza Nuuritti eebbifaman kun Markaza Nuurii waa akkuma beekamu waa meeqa qabatee jira jennaan markazichi kun madrasaa qabatee jira. Inni halaqaa masjida keessatti qabatee jira. Akkasuma hifzii qabatee jira. Mahwal ummiyyaa kan jedhamu asii booda gara kennoota gurguddaa danuudhuma isaa qabatee jira, akkasitti kennaa jira. Kanaafiyyee hadhi gammachuu kana kan shaarratanii dhuftanii jettan, baga nagaan dhuftanii, baga dhuftanii itti shaarratanii adeemsa keessan addaa keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'uun jedha. Namni asitti egaa nu gargaaraa ture Nuural Muhtaajiina jennaan, ijoolleen asitti bakka lamatti ba'anii, tokko jamaata Masjida Nuur jedhanii ijoollee kana nu gargaaraa turanii, namni hundinuyyuu gargaarsa kanatti jira. Gargaarsa keessan keessa Rabbiin waan isin qabdan keessa Rabbiin barakaa isiniif haa kaa'uu jedha. Egaa madrasaan keenya amma waan gammachuu Arabiidhaan haasa'eedha kaa isiniif dhageessan isinii jedha. Waan nama gammachiisu irraa ijoolleen asitti kifilii 8 baratanii ka'an achii ba'anii immoo Sheekh Abdulhamiidiin biratti, Sheekh Abdulhamiidii Sheekh Abdulaziiziin biratti halaqaa ilmii masjiida keessa taa'anii baratan, Kulliyyaa Jimmaa Islaamiyyaa alhamdulillahi nu banameera. Mee takbiiraa jedhaa isa. Kulliyyaa Jimmaa Islaamiyyaa banamee jennaan ijoollee bakka hedduurraa dhufanii, gariin fatanaa irratti kufanii, ijoolleen keenya kan kifilii 8 fixanii barumsa irraa immoo kifilii 12 kan qaban ala dhaqanii jedhan, ijoollee afur erginaa, arfan utuu kufii dabarfatan. Amma kulliyyaa ijoolleen asirraa baratan haddaayyuu achi jiru. Kulliyyaa Jimmaa digiriidhaan waggaa 4 kan barsiisu ijoolleen afur asirraa ergine kun achitti ala dhaqanii jiran fatanaa hin kufne. Amma jarri ustaazotaa achi keessa ijoollee dhiiraarraa nama nama sadii malee namni jara du'aa hin jiru jedhan. Kun maal jennaani, asitti juhuudii ta'aabamee jara ustaazotaa kun itti halkanii guyyaa ta'amuurra, ijoolleen kun immoo ammas eega kifilii 3 8 fixanii hin baanu asii jedhanii halaqaa ilmi Sheekh Abdulaziizee Sheekh Abdulhamiidii jala taa'uutuyyee jara immoo gargaare. Kifilii 12 qabaataa yoo Arabii beekan malee hin ta'u. Kanaafiyyee Arabii kan jedhaman timirtii kan jarree achi kulliyyaa galanii timirtii kun kifilii 12ti. Haa ta'u malee immoo kan Arabiidhaan dhaqanii darsii kana fudhachuu, digirii fudhachuu dandeessee maal jennaan, waan asitti baratanii fi kanaafiyyee akka eegasii yaaddannu ijoolleen keenya yoo kifilii 8 fixxe asitti si booyaan ni jiru. Jara kaalitii waliin mari'anneerra, kifilii 9 immoo hin xiqqoomna jedhaarraa takbiiraa jedhaate walitti geeruudhaan ijoolleen namni hadhaqa asirraa waggaa guutuu baratee jedhee walitti qabamnee nama 601 takbiiraan hojjetanuudha. Kana jennaan isa kaan jara komitee madrasaa tuyyee akkamitti deema jedhama, gatiin as qofaa isaa hojjennaan waa jedhu haasa'uu barbaadu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أولا ألقي إليكم كلمة الحب والشوق والوداد الناشئة من داخل الفؤاد، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامجي في هذا اليوم في فضل العلماء وإكرامهم والتأدب معهم. Mata dureen gorsa keenya hadhaadhaa waa'ee ulamaati. Rabbi waa'ee ulamaa Quraana keessatti maal jedhe, nabi maal jedhanii, ulamaa'onnis maal jedhanii waan jedhu waliin ilaalla insha Allahu ta'ala. Rabbi Quraana ofii keessatti قد رفع قدر العلماء فقال في كتابه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. والاستفهام بمعنى النفي. Sila قل jedhi yaa nabii Muhammad عليه الصلاة والسلام, sila ulamaatti wanti qixxaatu ni jira? لا يستوون. Kanaafuu ulamaatti wanti qixxaatu hin jiru jedha Rabbi Quraana fi keessatti. وقال أيضا في سورة أخرى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Isaanan amanan darajaa isaanii Rabbi ol fuudha, warra immoo ilmii kennaman caalima درجات. بل قال درجات، ما قال درجة، بل قال درجات. Rabbi darajaa guddaa ol fuudha, darajaa hedduu ol fuudha jechuudha. Ulamaadha warra amanan darajaa ol fuudhee, warra ilmii kennaman immoo caalima darajaa hedduu, darajaa jabaa ol fuudha jechuudha Rabbi Quraana ofii keessatti. العلماء هم المتقون. فقال في كتابه إنما يخشى الله من عباده العلماء. Namni akka Rabbiin sodaatullee ummata addunyaa kanarratti argame keessa ulamaadha. Sodaa keessattis waa hunda keessattis wanti ulamaatti qixxaatu hin jiru. ويقول عليه الصلاة والسلام من حديث معاوية رضي الله عنه من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Nama Rabbiin khayrii isaa fedhe jedhe ilmii isa barsiisa. Kanaafuu Rabbiin ulamaa darajaa isaanii kaasee jira. حديث أبي أمامة keessatti رسول عليه الصلاة والسلام الذي رواه الترمذي وصححه الألباني فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. فضل العالم على العابد, درجان عالماadha nama Rabbiin gabbaru irratti akka darajaan kiyya ol guddaa ta'e isin irratti jedhan nabiin عليه الصلاة والسلام. Kanaafuu darajaan ulamaa jabaadha. لولا العلماء لصار الناس كالبهائم. Otoo ulamaan kun hin jirre, aqxaara keessa otoo ulamaan hin jirreeti, ummanni kun dhiiraa durbaan, xiqqaa guddaadhaan, arabaa fi ajamni akka horii ta'ee jiraate jechuudha. Ulamaadhaani وبهم يهتدي الحيران في الظلماء. Jaraan jechuun agartaniidha, dhamaan dukkana keessa dhama'ullee, maraataa illee, wanti garaa garaayyuu isaaniin addunyaaf akiraatti milka'a jechuudha. ولذا أيها المسلمون, yaa ummata keenya, wanti nurratti barbaachisu في هذا الزمان إكرام العلماء ورفع قدرهم وإنزالهم منازلهم. Ulamaa keenya kabajachuun nurra jira. رسول صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه ولكن يقبض العلم بقبض العلماء jedha النبي عليه الصلاة والسلام. ربي علمي إسن فودو، ولكن ما لي فود ملي، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Gaafa ulamaan isin keessaa fuudhamee jedhe ilmiin isin keessaa fuudhamuuf deema jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. ولكن gaafa nu ilmii kana eeggachuu dhiifne, ulamaa keenya darajaatti gochuu dhiifne, itti qishinaatti goonee kabaja gaafa dhabneefi jechuudha, ilmii irraa fudhachuu dhiifne, Rabbiin jara deemsisee jennaan ilmiin illee jara faana deema jechuudha. Kanaaf ulamaa keenya kabajachuun dirqama. Ulamaa keenya azaa gochuun dhiisuun barbaachisaadha. Bakka jirutti muslimni muslimtitti عدم إيذائهم, jara azaa gochuun hin barbaachisu jechuudha. وقال ابن عساكر لحوم العلماء مسموم. ابن عساكر namni jedhamu tokko foon ulamaa nyaachuun summiidha, foon ulamaa summiidha. يعني من أكلها مات. Namni foon ulamaa nyaate ni du'a jechuudha. Namni jechuudha waree ulamaa keessa ka buute halkanii guyyaa ka jibbu ta'e, kanaafu maal ta'a jechuudha? Gartaniidha, namni foon ulamaa nyaate ni du'a jechuudha. وقال ابن المبارك من استخف بالعلماء ذهبت دينه. Namni gartaniidha ulamaatti qishnaa godhee jedhe diinii isaa deemtee jirti jedhe. Kanaaf yaa ummata keenya, أيها المسلمون من الرجال والنساء، التأدب مع العلماء وإكرامهم، التأدب مع العلماء وإكرامهم. Ulamaa kabajuun, adaba godhachuun barbaachisaadha malee akka feene irraa ta'uun barbaachisaa miti. Akka hiriyaa keenya ija keessa laaluun hin barbaachisu. Kaana salafu saalih, warri duraanii, warri Nabi Muhammadin wajjin sallallahu alaihi wasallam jiraataa turan akkamitti jiran? Amr ibn al-Aas namni jedhamu tokko, "Wamaa kaana ahadun ahabba ilayya min rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam walaa amla'u aynayya min rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam ijlaalan wa ikraama." Amr ibn al-Aas maal jedhe? Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanti amma isaanii jaalladhu hin jiru jedhe. Nabi Muhammad ija kiyya takkaa guuttadhee hin laaluu jedhe. Walaw qiila lii sif lana, otoo jechuudha anaan jedhame Nabi Muhammadiin mee akkaataa isaa nuu wassafimi jedhe, maa uxiiqu alaa dhaalik, sanarratti danda'ee fuulli isaanii akkana, zaanni isaanii akkana jedhee hin himuu jedhe. Maaliif jennaan, wanta inni akkana ta'eefi Nabi Muhammad sababa jaallatuuf jecha fuula isaanii keessa garaa fayyaan laalu jechuudha. Kanaaf lidhaa yajibu alaynaa ayyuhal muslimuun ikraamunaa ulamaa'ana, ulamaa keenya akkasitti illee kabajuun dirqama waan ta'eef. Yaquulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al ulamaa'u warasatul anbiyaa. Maadhaa warrasuu? Hal warrasu alqusuura wasayyaara? Ulamaan makiinaa dhaalan immoo, fooqii dhaalan immoo, maal dhaalan? Innamaa warrasu alilma. La maa warrasu diinaara wala dirhama. Diinaara illee dhaalle, warqee illee dhaalle, makiinaa illee, fooqii illee dhaalle. Huqqatanus, dhallatanus, qabanus ilmiin irraa dhaalanii jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulamaan ilmii dhaalanii jedhe. Kanaafuu darajaa ulamaa sirriitti eeguun keenya barbaachisaa. Ulamaa naannoo keenya jiru sirriitti kabajachuun barbaachisaa. Yoo ulamaa naannoo keenya jiru, yoo naannoo ofii kabajan, ulamaa naannoo ofii kabajanii ka'an, isa biraallee beekan waan ta'eef. Yoo ulamaan keenya hin kabajamin, لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم jedha Rabbi Quraana ofii keessatti. Rabbi ummaa tokko irraa ni'imaa itti oole hin jijjiiru hamma jarri ni'imaa sana ofirraa jijjiiruu barbaadunutti. Akkamitti ofirraa jijjiiruu barbaada namni? Gaafa ulamaa azaa godhee cinqee ilmee irraa barachuu barbaade, ni'imaan ulamaa keessa fide ilmii barsiisuun, ulamaan nama keessa jiraachuun darajaa guddaadha. Otoo waan darajaa ulamaa haasaa oolleeyyuu haasaan isaa hin dhumu. Kanaafuu gaafa ulamaa xiqqoo isaa goonee, darajuma keenya wayitti lakkoofnee, nama gajjallaa wayitti lakkoofnee jenne, aalima sana Rabbiin tokkoon du'aan nama keessaa fudhata, tokkoon boota sanarraa boota biraatti isaa jijjiira. Kanaafuu dheeressuun hin barbaachisu. Ulamaa keenya haa kabajnu. Ani barataa Ustaaz Shee Abdul Hamiidi. Isaanillee xiqqoo nu gubaa du'aa inuu gootanii fi tabba gaaraa kanaa kaa'ee dhufanii asitti qaraa'isu, biyyas qaraa isaa, darasaas qaraa isaa, ganama haga galgalaa qaraa'isu, du'aa illee nuufii kadhattuu fi ani isaan irraa, وإن أصبت فمن الله وإن أخطأت ومن نفسي ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته። ተክቢር! አረ ያንሳል። ተክቢር! እስቲ ዑለማ እንዴት እየኖረ ነው? ምን እየበላ ነው? ምን እየጠጣ ነው? ደሞዝ አለ ወይ? እየነገደ ነው ወይ? የሚለውን ነገር፣ ጎረቤትህ አንተ በመኪና እየሄድክ፣ አንተ ፎቅ እየሰራህ፣ አንተ እንደፈለክ እየኖርክ፣ አጠገብህ ያለውን ጎረቤት ዑለማ ምን እየበላ ነው? ልጆቹ ምን እያበላ ነው? ምን እያጠጣ ነው ብለህ ጠይቀህ ታውቃለህ? ዘይረህ ታውቃለህ? ይሄ ጥያቄ ምልክት ነው። ዑለማ ዕልምን ለማስቀጠል፣ ሀገር ትውልድ እንዳይበላሽ ይህ ሁሉ ያደረገ፣ ቀን ማታ ሳይል ከኪታቡ ጋር ነው ያለው፣ ከቁርአኑ ጋር ነው ያለው። እኔና እናንተስ ዚያራ እያደረግናቸው ነው፣ እየረዳናቸው ነው። ሁላችንም ጥያቄ ምልክት ነው። የሚበሉት ነገር እስከሚያጡ ወላሂ ቢቸገሩ አይናገሩም። ችግር ተቸግሬያለሁ፣ ተርቤያለሁ ብሎ አይናገሩም። ችግራቸው ዋጥ ነው የሚያደርጉት። ወላሂ ቀልብ እንዲረጥብ ከፈለክ፣ መልካም ነገር ወደ አንተ እንዲመጣ ከፈለክ፣ ሂድ ዑለማ ዘይር፣ ጠይቅ፣ ያለህን ነገር አካፍል፣ አብረህ ብላ፣ አብረህ ተደሰት። ወላሂ የዛኔ ሰኪና ቀልብ ታገኛለች። አማና አጠገባችሁ ያለ ዑለማ፣ አማና አጠገባችሁ ያለ ኡስታዝ ለእናንተ መልእክት ነውና እባካችሁ ካላችሁ አካፍሉ፣ ዑለሞቻችሁን ጠብቁ። የምንገኘው ሻዕባን 10 የኑር መድረሳ ምርቃት ላይ ነው የምንገኘው። የዛሬ ሳምንት አላህ ብሎ ካደረሰን ሻዕባን 17። ካሊድ መስጂድ ላይ እንገናኛለን። አላህ ካለ አሁን የምንገኘው ሻዕባን ነው። ቀጣይ የሚመጣው ታላቁ ወር፣ ታላቁ እንግዳ ረመዳን። كيف نستقبل صوم رمضان?